Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagaa qabdanii fayyaadha. Viidiyoo kanas sinisiraataan gurra keessan banaa dhaggeeffadha. Viidiyoon amma dura gaddisa keessatti guyyaa 11 guyyaa 12 dura kan hin gaddisa keessatti namni hedduun koomitii jala deemtanii girgir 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 jettan takka arraba jechuu waan hin taane barreessitan baalagee sharmuuxitti maaliyyee mirqishoo sharmuuxummaa kiyya fi baalagummaa kiyya takkaffaa rabbi haaliqa karraa na gaafatu. Baalagummaa kiyya lammaffaa anaaf beeka malee isin beektan anaa fi nama wajji jiraachuu jiru jireenya kiyya keessa jiru na beeka malee miidiyaa irra na agartaniif baalagee naan sun deessan. Lammaffaa sadaffaa ilmaan dhiisanii deemuun dogongora nin beeka. Walaakin jireenya kana keessa waan si mudataa jira waan dirqama waan ati hin feene si goosisuu jira. Isin himeen jira amma duraa sab gurree isin calawu. Badii kiyya ta'u nin beeka. Ilmaan dhiisanii deemu badiidha nin beeka. Furadheen jira viidiyoo irratti olbeetiin naa balleessee namni ni ammoo dhiifama gaafadhu isin warra koomentiin taane bacabbacee barreessu osoo hin taane nahlaa fi kaanus fi yaasin malee dhiifama yoo gaafadhu namni hin gaafadhu nahlaa fi kaanus keessaafuu namni ani itti balleesse keessaafuu nahlaa fi kaanus malee wala isinii miti wala abbaa takkaa miti isin hin naqu. Okay gurree isin calawu. Nam takka ol bahee dhiifama gaafachuuf mirga hin qabu. Haati ilmaan dhiistee deemte haadha akka kiyyaa haadha 99 jira. Walaakin ani waan hin xiqqishoo miidiyaa kanarra beekumtii xiqqishoo qabuu fi akkana isin dhagahamee gurri isin nyaatee afaan isin nyaatee harki duraan barreeffama hin beekne hundi barreeffama baree isin nyaachuu jira. Na komachuu hin dandeessan naas hin komatinaa. Jireenya nama hin jibbisinaa. Namni gizee tasgabbaa'ee jireenya keenya nagayaan jiraannaa inni na komachaa oolu dhiisaa. Takkaffaa abbaan mana kiyyaa kan ilmaan irra dhiisee deemee okkee isin na komattan kana na komanne. Maaliif jennaan jireenya anaaf isa hedduu nagayaa jira. Anaaf isa hedduu gammachuun jira jira. Namni adda baheef biyya biyya dhaqeef gammachuun nama hedduu hin dhumatu. Gammachuun jira jira wal quba qabna nagee wal qabna alhamdulillah rabbil aalamiin gurree isin calawu. Kan itti aanu bas waan isin feetanii na dhibee baran. Namni na komachuu qabu kana arrabsuu qabu isin osoo hin tahin abbaa mana kiyyaati. Abbaa mana kiyyaati wajjin nagaya walii qaba. Tamaam jireenya kana keessa waa hojii dabarsinee fi waa irra wal taanee fi waan irra deemee fi waan irra beef waan irraan tanaatti jiraachuu jiru anaa fi abbaa mana kiyyaa qofaatu irraa masuula malee isin miti. Isin galee jireenya kiyya kan fi miidiyaa irratti ol bahee haasa'ullee hin fedhu takka haasa'illee hin beeku. Biraan kidaleennaa sapiraayis wal goonaa waan akkana kanaa daleena malee jireenya dhuunfaa keenya ol baanee miidiyaa irratti hin haasofnu. Tamaam wanni gurree isin cala'u jechuu qabu ilmaan kiyya galgalaa ganamaan dubbisa. Okay? Qaamaan birin jiru malee galgalaa ganama akka nama biroo jiruuti. Wanni isin beekuu qabdan. Abbaa mana kiyyallee qaamaan birin jiru malee akka nama biroo jiruuti. Maal nyaatan maal dhugan maali jiran rakkatammoo gammadammoo kana anarra quba hin qabdan. Jireenya kiyyanaa keessa quba qabaata. Wanni jireenya namaa keessa seentanii koomentii jala yaatanii tataatuu fi tantaane barreessitaniin isin hin naqu. Okay? Wallahi jaallattanuu jibbitanuu an takka hamtuu hordoftoota waan jaama koomentii teessan takkaffaa hin laalu. Walaakin viidiyoo kana jalatti hedduu nutti heddummaatti hedduu heddummeessitan. Maaliif jennaan namni gizeenii fi okay ilmaan dhiisee deeme hin jiraatinii jettani. Dhiisee deeme bakki nuti deeme tun Finfinnee irraa Diradhaa irraa Finfinnee hin deemne Itoophiyaa irraa Adaamaan dhufe Itoophiyaa irraa Masriin dhufe Masrii irraa ka'ee biyya gala. Mush waan fudhatama hin qabne hin jiraatu ilmi namaa hin jiraatu hidhaa bara hin jira. Isin akkam jettanii beekta hin jiraatinii bakka. Isin egalee jireenyi si dukkanaa'ee jira si bushaa'ee jira ilmaan gattee deemta ati sharmuuxa ati baalageera ati mara ani ihtiraamaan qaba. Abbaa fedhe irraa mataa kiyyatti ihtiraamaan godha mataa kiyyaaf illee ihtiraamaan qaba abbaa fedhe biratti illee kabajaan qaba kabajaan kiyya waa hunda kiyya dura. Isin egalee bakkaan deemutti akka namni akka nama guddaa haadha kaanus haadha jaartii mana yaasin haadha mana yaasin jeena laalutti jiraadha malee akka namni dhalaa baalagee takka immoo dhalaa ilmaan dhiistee deemte takka dhalaa baalagee takka laalutti hin jiraadhu. Isin ammoo akkam feetan ni beektaa warri koomentii akkasii barreessan akkaniif hin jireenyumaa hin jiraanne isin galee sa'a 24 akkaan isin boo'u sa'a 24 akkaan ifin baxxaanii kiyya mataadhaan maradhee jiraadhu namni waan takka godhuu arraan tana an silaa du'ees ilmaan san numa jiraatanidha wanni isin beekuu qabdan. Isin galee an xiqqishoo uumamte wanni uumamte dhufee biyya kana deemee dhufee mustaqbala qaba namni jireenya qaba yaada qaba waan hin godhuu karoora qabu qaba. Kana jala yaatanii wanni bakka agartanitti koomentiin taane naa barreessaniif hin jiru. Isin galee koomentii wallaahi laadiim namni dhibbaa fi kudha meeqa kan hordofu jiru kun namni dhibbaa fi kun hundi yoo nama komatu taate hundi keessan deeffadhaa sabskiraayib keessan. Namni lamaa sadii kanan komanne haanaa taa'u. Nama dhibba kuma dhibbaa fi wayiin qabaam sabskiraayib kuma dhibbaa fi wayii kana keessaa hundi warra na komattan yoo taatan deeffadhaadha. Ammoo awwaaniin feemasa ta'ee fi ilmaan dhiisee deemu kiyya kun isin dhagaamee kana isin nyaatamoo leessu inshaallah. Namni ilmaan dhiisee deeme akka kiyya barsanti dhibbarraa 99 warra biyya arabaa yeroo ilmaan dhiisee ilmaan takka baadiyyaa dhiisee ani immoo abba irratti hin dhiisee abbaa abbaas ta'ee haadhaas ta'ee akkaan fi nan laalu daran hin laalee akkaan fi nan kunuunsu daran kunuunsee akkana goggodee ilmaan isaa guddifatu irratti hin dhiise. Si galee abbaa haadhaas ta'ee abbaas ta'uuf arra silaa du'e illee ilmaan kiyya numa guddatan. Garuu niin jira qaamaan adda fagaanne malee qalbiin adda fagaanne. Namni irra dhiise kararra gannaqee hin deemne dhaltee kararratti ilmoo guduunfitee qoshaasha keessuu ni jirti. San isinitti hin dhaga'amtu waa meeqaa jira. Barsantii 99 warri Suudii jiru warri biyya Arabaa jiru hundi warra jireenya kana firaa jijjiirra jireenya kana rakkoo kana rakkoo ifii abbaan keenya haadha abbaan keenya rakkoo keessa dhalanii rakkoo keessa guddanne ilmaan keenya rakkoo keessa kan guddanne jaanii warra jireenya isaanii jijjiiruuf hundi mana madaamii ilmaan dhiisee hagaraafis ilmoon ba'u nama kaddamu jiru. Maaliif jireenya fi jijjiiruuf kiyyummaa akkana isin dhaga'ama. Anis shamarran san keessaa tokko waanuma makaanus feemasa. Feemasummaa illee hin qabu isin galee. Moo ani nama miidiyaatii beekamtuudha dirqama mataan kiyya qaqqabamuu qaba jechuu isinii jee. Ihtiraama fi godhaa if kabajaa gisee nama barreessan koomenteessan harka keessan laalaa. Arrallee borullee namni waa beeku tokko nama hin komatu. Maaliif jennaan waan boruu dhufaa hin beektan isin. Isin galee waan boruu dhufaa san calcaa eeggadhaa malee koomentii jala yaatanii hawaa beekuu fi hawaan beeknu hundi koomentii jalatti waan hin taane naaf hin barreessina. Maaliif jennaan kabajaa guutuun qaba, ihtiraamaan qaba, mataa kiyyaan kabaja, namaan kabaja, isiniin kabaja hordoftoota kiyya guutuu guutuu keessanitti. Akkuma inni isiniin jedhe namni dhibbaa fi kurnanna jiru jiru hundi warra na komatu warra yaadni kiyyaa fi ilmaan dhiisee deemuun hin taaneef yoo ta'e takka takkaan subscribe keessan deeffadha. Wallaahi laadiin firta kanan qoccawaan. Maaliif jennaan ani miidiyaa miidiyuma kanarra beekamu ta'uu kiyyaa of jibbeen jira. Maaliif jennaan miidiyuma kanarratti ol ba'uu kiyyaa na jibbisiisu jirtan. Akkaan ol ba'ee YouTube irra viidiyoo dalagadhu na jibbisiisu jirtan. Maaliif jennaan namni viidiyoo dalaga vlog dalagaa gabbahaa ol seenaa jalatti haasawa kuni dirqama kanuma hin godhatinii hin dalagatinii bakka harka walitti qabadhu cal jedhii taa'ee jettan isin. Jireenya keenya miidiyaa irra jiraanna nuti. Miidiyaa irra dalaganni miidiyaa irra jiraanna. Miidiyaa kanarraa oguu isin koomentiidhaan achi oguun dhaqe kaf achi oguun dhaqe kaf maal feetan? Akkamitti akkaan jiraannu feetan adda na baasuu dandeessan jireenya akkam akkaan jiraannu feetan namni nu komachuutti haqa qabu arraas boruus abbaa haanusii fi haanusii fi nahlaadha malee namni biraa takka nu komachuuf haqa hin qabu. Namni biraa takka waan takka illee na gaafachuuf haqa hin qabu. Isin galee isin keessaa fuudhi koomentii kan maalummaa kiyya hin beekne kan ma'anaa kiyya hin beekne yaatanii koomentii jala waan hin taane gaafa naa barreessan ifitti isin hin dhiisu. Takka keessanuu koomentii hin taane arraa kaastanii naaf hin barreessina. Naaf barreessinaan immoo nan laalina. Nama tokko katti hin tolle ka dalagaan isaan tolle nan feetan dalagaa tiyya hin feetan an dhalaa baalageedha an dhalaa sharmuutaa isin bira nan laalinaa haa. Dhalaa baalagee dhalaa isin hin taane maaltu laaluu isiniif fide maaltu isin laalchisee qubbuma saniinuu intarneetuma keessanuu fayyadamtanii silkuma teessan keessaa fuulli kiyya dhufee sagalee kiyya dhaggeeffachaa komensa maanaa barreessan isiniif hin taaneemi bira kuti takka ammoo subscribe deeffadhu block na godhi block godhuu dandeessa nama takka YouTube irraa jechuudha block na godhi maaltu komentii hin taane barreessii barreessii taan immoo kana keessaatiin dhuftee maarree maarree yaa ukhti jireenya kana keessatti ilmi namaa jireenya qabaa mustaqbala qabaa yaada qabaa sah dhugaa ilmoo haadhaaf ilmoon adda bahuun hin jirtu waan ulfaataatis walaakin namni haadhaaf ilmoon adda bahee jiru warra 99 komentii jala barreessuu jira. Isin galee tiyyatummaa isin nyaatti hin beekan. Saniifuu warri ilaaltan hundi keessanuu arrarraa kaastanii waan hin taane naaf hin barreessina. Arrarraa kaastanii yoonii fi ani isiniif hin taane yaadni kiyyaa fi jireenyi kiyya isiniif hin taane deeffadhaa. Maaliif jennaan akkaan hin dalaganne nu godhu jirtan akkaan viidiyoon fi vlog dalagadde vlog viidiyoo vlog 99 jira. Egaan Ijiptii kana dhufee telefoona kana keessa maaliif hin gadi dhiisan dhibee ilmaan kee dhiistee akkamiin gammattuun sin dhufti ilmaan kee dhiistee akkamiin raftee haata ilmaan yaa kee ilmaan kiyya dhiiseetis ilmaan kiyya qalbitiyyaa bira ni jira galgalaa ganama akka waan bira jirutti jiraachuu jira isinii galee akkaan jiraachuu jiru beektanii akka waan bira jiruuti harkaanii hin qabanneef ittiin hin maramne malee telefoonaan sa'aatii 24 quba qabne wanni garaan isin nyaatee afaan isin nyaatuuf maali. Saniifuu warri yaadni kiyyaa fi ani walumaa galattuu isin hin taane subscribe keessan takka takkaan narraa deeffadhaa koomentii hin taane arrarraa kaastanii wallaahi laatiin naaf hin barreessina. Duraan subscribe naa godhaan isin hin jaamne subscribe warri naa gootan dhimmi kiyyaa fi jireenyi kiyyaa fi yaadni kiyya hin taaneef Allah ifta aleekum. Deeffadhaa maaliif jennaan an fardiin jireenya kiyya keessatti ilmaan kiyyaa fi faamilii kiyyaa fi namaan jireenya kiyya keessa hojjechaa jiru abbaa mana kiyyaati malee I don't care isin irraan kaayyanneen. Isin nama hanqa muraasaa jira nama hanqa muraasa kheyriin na fedhu yaada bareedaan na fedhu hanqa muraasaa jira hanqa muraasni san mataa kiyya gubbaa waasila hogguutu namni dhibba kana nama kuma dhibba kana keessaa humni kurnan san yoo naa fi humni dhibbi deeffatee waa I don't care haa deeffatu maaliif jennaan namni kurnan san na kabaja ma'anaa kiyya beekaa as gubbattiin isin hin deema kaan immoo waan hin taane naa barreessu arallee borullee chaanala kiyya subscribe keessan narraa deeffadhaa koomentii takka koomentii hin taane gaafaan jalatti argee block abbaan koomentii hin taane barreessi maaliif jennaan barbaachisaa miti namni jireenya kana keessa taamee ol cabsuun koomentii namallee irraan kaa'anne walaakin hedduu na aarsitan akka waan namni kun maleekaa agartee namni maleekaa baqqaa na gootan akkamitti akkana taataa achi maadheedha hayi hedduu heddummeessita wallaahi laazim numaan dhiisan waan dhiisan waan dhiisan amma hedduu heddummeessaa deemuu jirtanii heddummeessuu keessan kana mataa keessan qaqqabadhaadha maaltu booda jira wanni har'aan tana makaan sararaas jirti dhiiroo maaliif waan kana gootee amma takka amma lama kannineefiti waan isin irra geessuu fi waan isin gootuu fi ilmaan kun dhiiroo bira dhufammoo maal karoorrisii maal ilaalleeti adda baafannaa ja'a lennuu namni lakkuma lafa buluuni waa adda baafii deema. Isin galee hin jarjarina yaada namaa kennuu fi waan taane namaa barreessuu irratti hin jarjarina isiniif ta'uu baadha Allah ifta aleekum subscribe keessan deeffadha saniifuu namni ilmaan biraa deemeedhaaf sa'aatii 24 taa'een boo'u Ilmaan biraa deemeedhaaf viidiyoo dalagatu hin dhiisu. Ilmaan biraa deemuuf bakka bashannanaa dhaquu hin dhiisu. Ilmaan biraa deemeef nyaatee dhuguu hin dhiisu. Isin akkam feetanii beektaa? Ilmaan biraa deeme akkamittiin footoo post godhaa? Ilmaan biraa deemte akkamiin viidiyoo post gootaa? Ilmaan huganneecee deemte akkamiin kofaltee taphattaa? Ilmaan kee malee akkamiin raftee haataa? Haa inni du'aare. Nin du'a. Ilmaan kiyya san kanneen har'aan tana biraa deeme biraan bakka guddoo akkaan ifin jiraadhu waan bareedduu dalagee akkaan jireenya kiyya jijjiiree waan inni isaan biraa bahee fi karooraan isaan biraa baheef san bakkaan gahee fedhan malee akkaan haadha deeyiif akka isin na godhu feetanii kana ta'uu hin fedhanii bar ilmaan kiyya san. Isin haadha akkam na godhu feetanii beektaa? Haadha deeyifa. Takkaffaa haadha ilmaan ganneexee, lammaffaa haadha ilmaan ganneexee biraa deemtee ilmaan sanittis faayidaan godhin, mataa isitti illee faayidaan godhin, bakka guddoo illee hin gahin, tafillee hin gargaarin, ta warra fillee hin gargaarin na godhu feetan. Ilmaan kiyya garuu maqaa ganneexee fudhadhe, maqaa ganneexee sana eegaan fudhadheefuu bakka inni hin gahuu fi jireenya nan jiraadhu fi faamilii kiyya irraa jijjiiruudhaan bakka inni hin jiru karoora isa keessa yeroo san bakka gahuu qaba. Isin ammoo akkam feetanii beektaa? Akkaan fi naan koomentiin taa'ee naa barreessanii waan taa'ee naa barreessanii lakkii rafeetuma ka'ee rafeetuma ka'ee jireenya kiyya booyeetuma booyeetuma takka mana madaamii deemee dalagadhee jireenya kiyya ofuma suruufee akkana akkana jee jiraadhu feetan. Isin hin jiru akkasan. Maaliif jennaan, ani takkittiin ilmaan kiyya biraa deemee maqaa naaf guddaadha isinii galee. Ilmaan kiyya dhiisee biraa deeme, dhiisee biraa deemee bakka inni nan gahuu fi jireenyi nan jiraadhu jireenya isaan boodallee ummaan teenya waan akkanaatiif nu ganneexee deemtee, waan akkanaatiif nu dhiistee deemtee ja'anii irraa gammadan ta'uu qaba malee garaan kiyya ka ilmaan kiyya jee isaa 24 boo'u jiru kun bakki wanni inni ilmaan kanatti sabbaru bakka bareedduu ta'uu qaba malee bakka isin yaaddan kanaaf akkaan isaa 24 rafee boo'ee ka'ee rafee boo'ee ka'u akka feetan kana karoora kee yaamtu kun. Barreessaa ooltan malee arra booda namni comment akka tan taa'e na jala barreesse block channel kiyya jala. Inshaallah namni dhibbii kumni dhibbi na jala kun yoo hundi comment hin taane barreesse takka takka block na jala. Maaliif jennaan, ani anaaf beeka jireenya kiyya isin hin galchu. Ana ilmaan kiyya, abbaa mana kiyya, faamilii xiyyaara abbaa kiyya kana dalle bas. Wanni takka namni biraa takka jireenya kiyya keessa galee yaada hin taanee fi yaada ta'u narra kannachuu beeku hin jiru. Saniifuu waan hin taane barreessaa oolna dhagee jiraadha.